Jennaniin. Okay? Waan inni godhu hunda gara gaaritti hiitee akka gaariin obsaan bira kunnaan, wallaahi billaahi, dhiira 100 jiru wajji rafte jaarsi kee suni si wajji jiraachuu danda'a. Na amani. Lammaffaa, dandeettii qabaadhu. Yaasinoo kee galatoomin gaa qaaligii. Thank you very much, ulfaadhu. Dandeettii qabaadhu. Dandeettii akkamii? Dandeettii nyaata gochuu haa ta'u. Okay? Dandeettii quality manaa shape itti gochuu haa ta'u. Dandeettii tap tapii irratti goobazii ta'u. Dhiirri dubartii na amana. Safuu, safuu minaamin maal wanni isin fuunuu fa'aa quraanoo qaraasiftaniifi haadha isin godhachuufi obboleettii isin godhachuufi gosa isin, no, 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 soba. Soba, namni ilma argatee namni fuudhuu nama tokko tokko sammuu isaa keessatti ilmi na barbaachisa namni fuudhu nama tokko tokko wal qaxaaqqannaaf isin fuudha dhiirri. Kunillee dandeettiidha. Dubartii galgala dhiqattee, hixaana aarfattee, shittoo godhattee jaarsuma kan hirriba keessa jira ka'utu jira. An dhugaa isinitti himaa. Jaartii akka guyyaa ganama irraa dalagataa oolteen galgala dhuftee jaarsa bira gachiiftee yoo isin akkana qottee qottee as garagalchite. Okay? Akka agartu hafuuritti dha'ee jedhaa akka hin taane geeffatee achi garagalee rafu jira. Kunillee dandeettiidha. So dandeettii wayii qabaadhu, obboleettiiti. Wallahi dhugaa isinitti hima. Dandeettii mana kee keessa tolchuu illee dandeettii. Manuma kee kana keessa galtee decor, quality, soofaa minaamin kaan jijjiiruun dandeettiidha. Waan biroo dhiisi, manuma kee keessa jechuudha. Dandeettii qabaadhu. Tap tapni immoo murtiidha addumenni. Sadaffaa. Dubartiin takka jechuun, okay, dubartiin takka kan jaalatamtu bareedumsa qofaa dhageeffadha. Isin gara bareedumsa fiida yeroo baay'ee. Sadaffaa irratti iccitii. Yaasinoo keenga qaalii kiyya, wallaa ulfaadhu. Iccitii beeytanii? Yoo jaarsi kee waa baleessu iccitii dhoysinaan, ollaan kee wasitti himnaan iccitii dhoysinaan, waan godhamu hunda ati iccitii qabattee nama jabduu taate waa ukkaamsuu kanan beeytanii kaargoo, poostaa, waan adda addaa waa ukkaamsuu kana waan isa keessa jiru jira. Namni argu jira waan ukkaamame tokko. Nama ati waa ukkaamsu taananiin hanga feetee ati waa balleessite wallaa dhiirri si obsa. Akkasiin dhiisee mannaati bar wanni takka garaa isiin baatu bar wallaahi. Haaji Adam Saaddoo bar qabsaa'ota Oromoo jiran keessa wanni hanga har'aa ittiin maqaan isaa waamu iccitii dhoyfateeni. Dubartii iccitii dhoysitu namni akka bada jaalata. Wallaan dhugaa sitti himaa. Dubartii iccitii dhoysitu namni akka badaa jaalata. Iccitii dhoyfattuu ta'e achitti buf buf kan biras kanas. Afuraffaa, ilmi dhiiraa kun gowwaadha, isinii xumura, okay? Ilmi dhiiraa gowwaadha. Afuraffaa, obboleettii tiyya, waan rabbiin sii kenne, uumaa rabbi sii kenne waan gootu hin qabdu. Kunoo xaayishaan goorillaan kunii fi aniin xirsa fincitii jalaa irra qabnu kunuyyuu walumatti haasofna. Miknaatum rabbiin na uume, rabbii soome, maal goona ree? Akkamitti darajaan kee sii oli jedhee akkamitti bira taba? Okay? Uumaa rabbi sii kenne yoo qabaatte, obboleettii tee xiqqishuu isii ittiin ila alhamdulillah jedhi, ittiin shakkari. Wallaan dhugaa sitti himaa. Uumaa. Okay? Ati yoo barbareedduu tsaddee takka taate finkit tsinnit zixxit na nyaatte ka. Kam akkatti Muhammadoon tap tap godhee argu kana wallahi isii waan akkana hin gootu, hin gootu. Dubbisu isii waa akkata obara fi isii waa akkata. Miknaatum bareedumsa keessan dhabuu hin barbaadu. Okay? Bareedumsa keessan dhabuu hin barbaadu. Osoo ati durri yoomtu qabda bareedumsa akkasii qabda. Okay? Bareedumsa akkasii qabda uummataan. Eshi, waan an jedhe san afran hin qabdu, ka shanaffaa kana qabdaati. Bareedumsuma inni silaayi waan an jedhe san shanan hin afran hin qabduuti. Bareedumsa anamma sin jedhe kana qabdaa mee ati of madaalu ofii keetii. Bakka jirtutti taa'e of madaalime. Osoo kana hunda hin qabaanne akkam jettee miidiyaa gubbaa baatee qiyaamaa dhiirri isin haa jibbu. Nde ani intala dhiyoo kana bara akkasitti si wajjin arrabsitanii mataa ganna deebistanii kaan jettanii kana dullachatti maa dhayti maarii maal taate ciqicci akkasitti akkatti na qaxaaqaxan san yaalaa makiinaa taloo adda tukaatiin koo miidhaan isin namitu baay'een jiraachuu danda'a. Hedduun jiraachuu danda'a akkasiin hin beekne. San hunda gad liqimsee wanni jaaladheef waatu jira. Kanaaf inni salaanni nu biraa dhiyaataa jira. Sirba waatu jira, sun lafatti hin baane egaa. Okay, kanaaf inni kana godhadhaa, warri natti aartan yoo jiraate afootu lillaahi. Yaasinoo kii galatoon qaalii namaa, ulfaadhu, thank you very much. Sadaqaa tama akkanaa tana feena osoo argamte, sadaqaa akkanaa tana jaaladha. Nama harcee dibadhee, namaan wal arrabsee, kaan godhee kakadhee, wallaahi wallaahi billaahi minaamin jedhee kakadhee, maqaa Rabbii kanaan dachii Rabbii balleessee argachuurra, ahun bakka achii koo nagee showerii kiyya seenee, deodorantii kiyya godhadhee, shittoo tiyya nisnis godhadhee, bakka otoo xaayishaan haayilaandii "How are you? Fine, you are good" jedha, madaabara qabatee haayilaandii olii gad deemaa guuru, እኔ እኮ ዘና ብዬ ፈታ ብዬ መነጽሬን ግጽ አድርጌ ጥብስ ቤት ከች ብዬ ገባሁት። በቃ አለቀ። ምን ያደርግልኛል? Birri baankitti guuran meeqa meeqa biraa du'aa jira dureessi. Wallaahi laziim, dureessi meeqa meeqa ka osoo hin duune dhabaa jiru. Wallaahi laziim, aamin qaalii kiyya. Ka odoo ka osoo qabuyyuu kasaaree meeqa jira, osomaa jiru kasaaree meeqa jira, wallaahi laziim. ስለዚህ dunyaa Rabbi naa kenne, alhamdulillah. Dunyaa Rabbi na dhoggatellee, alhamdulillah. ግን anamma borii dura maal jedhee, bakka birrii reefuu lakkaa'ee jechuudha, kiraa manaa achi kaa'ee, tan ammoo tan achi kaa'ee, tan rakkoo nutis kaa'ee, በቃ ምንም ማድረግ አልችልም። Baatii kana keessa xibsii nyaanne, yaani guyyaa 15 akkas kanatti ka manatti nyaadhe malee, mana nyaataa deemee xibsii nyaanne. Deem, maqaa kee qabritti hawaa mana sitti miti, inshallah ta'ala. Bor hoteela deemee zanaa jechuu qabaa jedhee murteesse. Birriin kiyyan qaba, በቃ ምን ማድረግ አለብኝ? Deemeetiin xaayishaan kokkittiin sun gaaf tokko buruustoo nu asitti nyaannu zubaalatti darbina minaamin jedhee. Okay, yaasee kiyyan gaa, wallaahi birrii guddaadha kun, isin gaabbaate. Buruustoo inni naan arbisan deemee bitee, manatti godhee galabbatee, salaaxaa jalaan godhee, avukaadoo mummuree gubbaa kaa'ee isinitti agarsiisu, isa saniin fuudhee manuma kee taa'ee, akkana asirra taa'ee, dakkaree dakkaree nyaadhee hotel ነው ያለው jechuu qabadhe። ግን በቃ ይኸው ፈጣሪ የሰው ህይወት ይቀይራል እኮ፣ ተቀይራለሁ። Amma borii ኢንሻአላህ ወተዓላ ተናደ ቀዳው ከሳ ወደ አንድ ጥብስ ትደርሳለች። በቃ ማልታ tokko wajjin ግጥም አያችሁ። በቃ isin warri gamoo ijaartanii kiraa kennuu heddan, deema ijaaraa, kiraa kennadha. Ani Rabbii yoona gamoo ajaa'ibaa naa kennu jedhe, deema ice creamiti huddutti dibadhu, qorricha silaa hudduun si qorrite biyya san keessatti si. Ani gamoo Rabbii yoo naa ijaaruu hedhe jechuudha. Yaasii kiyya, wallaan gaa qaalii kiyya, gamoo Rabbii yoo naa ijaaruu hedhe maal naa kennu beeytanii? Jaartii imaana qabdu Rabbi naa haa kennu. Yoo Rabbiin gamoo naa ijaaruu hedhe, jaartii imaana qabdu Rabbi naa haa kennu. Zinarraa Rabbi naa haa taqu. Miidiyaa kanarraa karma tolcheen tolchee na haa galchu. Kana jechuun maani? Arboo ishirin saa miidiyaa fayyadamurraa gara sa'a 24tirraa sa'aatii 4tti Rabbiin na hasiisu, yookaan sa'a 2 fa'a dhufeetu, "Maan akkam jirtan, nagaa, eeban, ebalu nagaa, ebalu jirta, ebalu akkamii" minaamin minaamin jedhee, okay, inziraa miti, miidiyaa tana garuma laalee deemu, yookaan immoo mana namaa ol seenee Rabbiin akkas malee, asiin taaptaapii haraamaa godhaa, asiin haaftaamii ta'u Rabbi na hadidu. Jaartii halaalaa fuudhee, miidiyaa kanarraa gara hojii kiyya ka dhuunfatitti siqee, Rabbii kiyya gabbaruu, kana qofa naa kadhadhaa. Addunyaan biroo homaa miti, wallaahi lazim. Addunyaan biroo homaa miti. Kana qofa Rabbi naa kadhadhaa. Gaaf Rabbiin kana naa kenne, waan hundaa itti ga'a. Eessa jira beektanii gamoon gamoo caalu? Gamoon ati addunyaa akirallee ittiin hin kasaarre. Gamoon qaraxa hin qabne. Okay? Gamoo yoomiyyuu hulaa sitti dhayanii ashaaraa asii qabdaati waan akkanaaf isin jedhe isinitti beektanii? Rabbi bira jira. Eessa? Jannatul Firdoosin. Dilii tiyyatan hanga har'aa dalage Rabbiin naa dhiise. Okay? Odoo isin hiyyummaan na arrabsitan. Odoo isin kadhaan na arrabsitan. Odoo isin na tuffattan. Odoo isin na cabsitan. Rabbiin badii tiyya hunda naa dhiise, osoo haala gaariin duniyaa osoo hin argatin gara fuulduree Rabbii deeme, yaa gammachuu tiyya. Odoo achitti milkaa'e. Odoo achitti fooqii jedhan san argadhe. Osoo achitti waan muslimni silaa agartee Rabbitti amanu tokko argadhe, achitti qalbiin tiyya malee, har'a gadi ba'ee Prado, Range Rover, V8, Mercedes, isin gubachuu, isin natti hassaduu, natti naafu, dunyaa irratti natti naafuu malee, what is the meaning this one? Hiikan isaa maali? Mee natti hima. Isinuu na jalaa gubachuu hin qabdan. Gara laafoon malaaxichi sun akkamitti makiina akkanaa godhate? Ee, bade mana silaa namni mana ijaareen beektan gaha. Odoo amma bar mana tiyya fokkattu malee, osoo manni kiyya bareedu taate, qaata fida asirra. Qorqoorroo lixxifii tana gaafaan fide jettee natti kolfitan. Osoo mana moodeelii ajaa'ibaa kan ijaaradhe fide, yoo nanillee asirra alhamdulillaahi alhamdulillaahi jedhaani, ከዛ በኋላ ፋጥር ሁማን ነጀናጀንቲ gaaf sanillee maal inni? Gara laafoo malaaxatti san. Egaa Rabbiin kun yaa maaliif isin gubattan? Isin gubachuudha anummaan gubachuu wayya waan ta'eef baay'ee gubadhee. Silazii gin warra gara jala jirtanii kuni gaafa miidiyaa kanarraa isin arrabse, namni akka isin arrabsu na godhe, tokkoffaan akka gosaatittis, akka obbolummaatittis, akka namummaatittis obboleessa kiyya Dr. Aslii Kaarulee wal fakkaana. Lammaffaa, sababa ani jaartii reeditii gadi ba'ee sagalee ta'ee isa arrabseef Mubaarak Musammaa, jara lamaantuyyuu laayisensii akkan baafadhee hin dandeenye na godhanii, na hassadanii, geemii akkan hin taphanne nama baay'ee osoo beekan carraatti na dhiisan malee an silaa guyyaa guyyaan dhufee.